Nagani fararri waaqayyo gooftaa maccaa bakka jirtanitti hunduma keessanii fi baay'atu obboloonni hundumti keessanii yoo akkam jirtu nagaa keessanii baga waaqayyo gooftaanii hunduma keenyaan nu eegee guyyaa irraa kanaan nu ga'e jecha sagantaa keenya guyyaa irraa wal wajjiniin eegalla. Waaqayyo sagalee isaa nutti dubbachaa tureera karaa warra waaqeffachiisanii kallattii adda addaatiin guddaa waaqayyoon galateeffannaa. Warra mammaatti nu tajaajilan hundumaa kallattii adda addaan gooftaanii isaan haa eebbisu jechuun barbaada. Ammas waaqayyo yeroo keenyaafetti dubbii nuuf qaba, sagalee nuuf qaba, ergaa nuuf qaba. Kanaaf waaqayyoon yerootti dhageenyu ta'a jechuudha. Waaqayyoon wal wajjiniin kadhanna. Waaqayyoon kadhannee sana booddee dubbii waaqayyoo wal wajjiniin hirmaachuutti galla. Ana wajjiniin yeroo gabaabaaf waaqayyoon hin kadhanna. Hallelujah. Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Kiristoos Yesuusiin yaa waaqayyo gooftaa maccaa guddaa goonee si galateeffannaa. Ati waaqayyo isa jiraataadha. Wanta du'ettis lubbuu kan hortu sagalee kee ergitee kan nama fayyisu boolla du'aa keessaas kan nama baasu dubbii humna qabu, dubbii fayyina qabu, dubbii ayyaana qabu, dubbii jireenya qabu, dubbii dukkana ibsu. Dubbii seenaa namaa geeddaru, dubbii kallattii jireenya namaa jijjiiru, dubbii pilaanii namaa geeddaru. Yaa waaqayyo situ qaba. Kanaaf maqaa Kiristoos Yesuusiin aniif sabni kun si dhaga'uudhaaf laphee keenya banannee yaada garaa keenyaas qopheeffannee fuula kee dura jirra. Dubbiin kee lafee goggogaa lubbuutti deebisa, ribuutti deebisa, foonitti deebisa. Loltuu jabaa godhees in dhaaba. Dubbii humna qabu qabda. Dubbii lafa onaa keessaa bishaan yaasu qabda. Dubbiin kee dubbii seenaa miti. Dubbii kaleessaa dubbii bara durii hojjete jennee duwwaa dubbannu miti. Dubbii har'ayyuu hojiirra jirudha. Dubbiin kee har'ayyuu humna qabeessa, aangoo qabeessa. Dubbiin kee har'ayyuu warra ittiin fayyuudhaaf qopheessan hin fayyisa. Warra na fayyisa jedhanii dhaga'an hin fayyisa. Warra na jijjiira jedhanii dhaga'aniin hin geeddara. Yaa waaqayyo maqaa gooftaa Yesuusiin samiin baname, ulaan waaqaa baname, tokko tokko keenyatti dubbachuun, dubbattee nu jijjiiruun, dubbattee nu fayyisuun, dubbattee mimmaan nurraa haquun, dubbattee nuuf loluun maqaa Yesuusiin jaalala kee nuuf haa ta'u. Waaqayyo dubbattee warra lolirra jiruuf hin lolta. Ati gaafa namaa loltu namaa dubbatta. Hallelujah. Warra jaallattuuf hin dubbatta. Warra ati dubbatteef immoo hin lolta. Dubbiin kee waaqayyo biillaa qara lamaati. Maqaa Yesuus Kiristoosiin namni dubbii kee fayyee hafa. Dubbiin kee fayyina guutuu qaba. Dubbiin kee bara dheeraaf warra gaddaniif hin kolfisiisa. Hallelujah. Uma jireenya namaa bareecha. Warra gaaf tokko kolfanii hin beekne hin kolfisiisa. Warra aadaa jiraatan, warra gaddaa jiraatan, warra boo'aa jiraatan, yoo milaata kan waaqayyo na yaadatu jechaa warra jiraatan, yaa waaqayyo isaanirraa bara dukkanaaf bara dhiphinaa hin kaasa dubbiin kee. Sin kadhadha amma saba kanatti akkati dubbattu, dubbattee akkati nu jabeessitu, dubbattee akkati nu jijjiirtu, sin kadhadha maqaa Yesuusiin dubbii kee immoo situ dubbata. Namni dubbii kee ogummaa foonii dhiigaa barnootaan dubbachuu hin danda'u. Muuxannoodhaan dubbachuu hin danda'u. Dubbii yeroo hafuura keetu dubbata. Dubbii yeroo hafuura keetu namaa laata. Maqaa Yesuusiin sin kadhadha. Dubbii yeroo hallelujah. Dubbii ammaaf nu barbaachisu. Hafuura qulqulluu maqaa Yesuusiin nutti dubbadhu. Dubbiin kee immoo maqaa Yesuusiin nu haa tuqu. Yaa waaqayyo kan hundumaan gootu galanni siif haa ta'u. Unuuf dubbii kee wal dabarsuu kan barbaadan qilleensa kanarra olii gadi kan kaatan humnoonni hafuura hamaa kallattii adda addaa yaada keenya jireenya keenya irratti dhiibbaa kan geessisan ilmooleen daabiloos karoora seexanaa haxxummaan seexanaa hundumtu maqaa gooftaa Yesuusiin kan diigame haa ta'u. Maqaa Yesuusiin sammuu nama kamiirraa laphee nama kamiirraa hafuura nama eenyurraa daa'immanirraa dargaggootarraa harmootaaf abbootarraa amantoota hundumaarraa maqaa Yesuusiin maqaa Yesuusiin hojii seexanaa hojii dukkana maqaa gooftaa Yesuusiin kan rukutame haa ta'u.
sagaleen waaqayyo faca'ee akkam biqillee lafa gaarii irra akkam buune maqaa Yesuusiin kan lolan kan gaadan humna du'aa ka'uu Yesuusiin kan rukutaman yaa ta'an hafuura qulqulluu waan nutti dubbattuuf si haa galatu maqaa Kiristoos Yesuusiin ameen. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u sagalee waaqayyoo warri macaafa qulqulluu qabatanii jirtan seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 1 amma 9tti isa jiru amma 13tti isa jiru yookiin 14tti isa jiru nan dubbisaa akkana jedha. Abrahaam nama waggaa 99 yeroo ta'etti waaqayyo isatti mul'ate. Ani Elshaadaayidha. Elshaadaay jechuun waaqayyo isa hundumaa danda'u jechuudha. Balleessaa kan hin qabne ta'e fuula koo dura deddeebi. Anis kakuu koo anaaf si gidduu nan dhaaba. Hamma malee sin baay'isaa jedheen. Yommus Abrahaam fuula isaatiin lafatti gadi hin gombifame. Waaqayyo isatti hin dubbate. Inni kunoo kakuun ani sii wajjin galee ati saba soonaan baay'eedhaa fi abbaa akka taatudha. Maqaan kee si'achi Abrahaamin jedhamu. Ani soonaan baay'eedhaaf abbaa waan si godhuuf maqaan kee Abrahaamin jedhama. Abrahaam jechuun abbaa saba baay'ee jechuudha. Ati soonaan baay'iftee akka hortu nan godha. Sabni baay'een si keessaa akka argaman mootonni si keessaa akka ba'an nan godha. Ani siif waaqayyo ta'ee si booddeedhaanis sanyii keef waaqayyo ta'uufiif kakuu koo ofii koo fi si gidduutti dhaloota si booddee jiran sanyii isaanii hundumaa gidduuttis kakuu bara baraa godhee nan cimsee nan dhaaba. Biyya ati amma galaa itti taatee biyya kanaan hundumaa si booddeedhaanis sanyii keef dhaala bara baraa godhee nan kenna. Kanaafis waaqayyo isaaniifis waaqayyo nan ta'a. Waaqayyo yommus Abrahaamin ati immoo karaa kee kakuu koo eegi. Sanyiin kee dhaloonni si booddeedhaan dhufu kakuu koo haa eegu. Ammas kakuu koo inni anaaf si gidduutti namoota kee gidduutti si booddeedhaanis sanyii kee gidduutti eeguun isiniif ta'u. Isin keessaa dhiirri hundinuu dhagna isaa haa qabamu. Isa jedhudha. Isin gogaa foon keessan haguugee dhagna qabadhaa. Kunis kakuu isa anaa fi isin gidduutti dhaabateef milikkita hin ta'a. Dhaloota hundumaa keessatti dhiira ta'ee mana kee keessatti kan dhalatu sanyii kee keessaa otuu hin ta'in kan isa ormarraa horiidhaan bitames dhaloota guyyaa 8tti dhagna haa qabamu. Inni mana kee keessaa dhalates inni horii keetiin bitames dhagna haa qabamu. Kakuun koo inni milikkinni isaa foon keessan irratti mul'atu kakuu bara baraa hin ta'a jedhee jedha. Maqaan waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Mata duree lallaba koo tarii barreeffamee argitaniittu mata dureensaa gogaa dhaloota haguugee kan jedhudha. Maal jechuudha kan jedhu tarii gaaffii isinitti uumuu danda'a jalqaba kana amma dhumaatti yoo na hordoftan isiniif hin gala jedhee nan abdadha. Iddoon amma dubbise kana seenaa guddaan nuyi agarru waa'ee Abrahaam. Abrahaam nama akkamiiti eenyudha isa jedhu baayogiraafii isaa baay'ee kaasuun waan na barbaachisu natti hin fakkaatu. Baay'een keenya waa'ee Abrahaam waan beeknuuf. Amantaan Pirootestaantii yookiin immoo amantaan Kiristiyaanummaa yeroo ka'u Abrahaam sirriitti beekamaadha. Sababiin isaa iyyuu yeroo kadhannu iyyuu Waaqa Abrahaam jennee kadhanna. Abrahaam abboota amantii keessaa foreign fathers warra jedhaman keessaa isa jalqabaa yookiin immoo isa adda duree waan ta'eef. Abrahaam abbaa kan jedhame otuu dhala hin qabaatiin. Namni barsiifanni aadaan nuyi beennu namni yeroo dhalchu abbaa jedhama. Abrahaam garuu otuu dhala tokko iyyuu hin qabaatiin abbaa saba hundumaa jedhamee waamame. Maqaan waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Karaa namni hin barre namni abbaa kan jedhamu erga dhala godhate dubartiin haadha kan jedhamtu erga deesse dhiirri erga dhalchee abbaa jedhama isheen immoo haadha jedhamti. Kan Abrahaam garuu karaa addaati. Karaa namaa hin galledha. Saayinsiin ala barsiifata kaalcherii aadaa namni beekurraa adda. Waaqayyo otuu dhala hin qabaatiin
abbaa saba hundumaa jedhee isa waame Waaqayyo. Har'a isinin eebbisa ergaa tokko isinitti hima. Waaqayyo karaa addaa gara keessan dhufa. Karaa nuyyaan gara Abrahaam karaa niyyaan ne dhufe. Waa'ee Abrahaam dudduubatti isin deebisee boqonnaa 12 fi boqonnaa 15 boqonnaa 17 seenaa Abrahaam wajjiniin wal qabatee waan gurguddaadha kan inni qabu. Waaqayyo Abrahaamiin kakuu gurguddaa si'a sadiidha kan inni gale. Tokkoffaa kakuun isaa inni jalqabaa boqonnaa 12 irratti. Waaqayyo akkana jedha. Saba jaallattu, biyya jaallattu, aadaa jaallattu, fira jaallattu keessaa ba'i. Ani immoo saba baay'een si godhu, sin baay'isa. Abbaa namni tokko yoo baay'ate abbaa kan jedhamu abbaa ijoollee lama, abbaa ijoollee sadii, abbaa ijoollee afurii, abbaa ijoollee shanii akkana jedhama. Abrahaamiin garuu Waaqayyo abbaa sabaaf sablammii si godha. Abbaa maali? Abbaa sabaa fi sablammii si godha jedhe Waaqayyo. Attanii gaafa dubbistan. Abbaa saba soonaan si godha. Saba gosa tokko duwwaatu hin taane abbaa gosa baay'ee, abbaa lammii baay'ee si godha. Kanaafiyyuu fira keessaa ba'e. Akka nuyi beennutti fira keessatti, hawaasa beennu keessatti, nama beennu keessatti. Abrahaamiin garuu Waaqayyo namatti beeku, namoota abdatu, namootatti na beeku, na gargaaru, na bukkee dhaabatu, sana naa godhu jettu keessaa si baasee ilaala. Warra ni jaallatu keessaa isa baasaa jira Waaqayyo. Sabanni beeku, qooqanni beeku, sanyiinni beeku, qomoonni beeku keessaa isa baasaa jira. Maalimmoo dubbachaa jira? Abbaa saba baay'ee si godha ammoo dubbachaa jira. Saba isaa keessaa baasaa abbaa saba baay'ee immoo si godha jechaadha jedheetti dubbataa jira Waaqayyo. Kakuun Abrahaam inni boqonnaa 12 keessa jiru unconditional covenantidha. Kakuu haal duree tokko irratti iyyuu hundoonedha. Waaqayyo si baay'isaa saba kee keessaati baay'ee jedhee matti dubbata. Abrahaamis tole jedhe. Gaaffii tokko malee Abrahaam Waaqayyo dubbate waan ta'eef toleedhee abboomame Abrahaam. Yeroo baay'ee kan nu ajjeesu waan Waaqayyo dubbatu irratti gaaffii baay'isna nuyi. Dhaloonni seenaa filsifannaa waan baay'ee baay'isna waan Waaqayyo dubbatu irratti. Irratti qorachuu, irratti waan baay'ee jechuu, filosoofii keenya, yaada keenya, aayidiyaa keenya irratti waan baay'ee gochuu yaalla. Kanarraa kan ka'e yaada Waaqayyoo, eebba Waaqayyoo wajjiniin yeroo baay'ee wal dabarra. Dhaloonni seenaa jirru dubbii Waaqayyoo ameen jennee fudhachuun yerootti garmalee nutti ulfaatudha. Because akka nama baay'ee baree, akka nama baay'ee beeketti waan obbo goskinuuf jechuudha. Baay'ee dhiitonee waan jirruuf. Because carraa aksesii waan dubbisu, carraa miidiyaa dhaga'uu, carraa waan baay'ee waan qabnuufi waan baay'een keessi namaa bokokee jira waan ta'eef nan beekaatiin bokokeera, nan danda'aatiin bokokeera namni baay'een waan baay'eetiin bokokeera waan ta'eef namni al takkichatti isa Waaqayyo isatti dubbatu ameen yaa Waaqayyo jechuun danda'u namni baay'een. Abrahaam garuu tole yaa Waaqayyo baay'ee erga jette nan ba'a jedhee gaaffii tokko malee dubbichi dubbii Waaqayyo ta'uusaa waan qulqulleeffateef ameen jedhee fudhatee gara Waaqayyo isaa agarsiisetti ba'ee unconditional covenantidha. Abrahaamin baay'ee malee Waaqayyo sin baay'isa, sin eebbisa. Yoo kana goote hin jenne Waaqayyo baay'ee jedhe malee sin eebbisaan unconditional inni boqonnaa 12 irra jiru. Homaa tokkoyyuu haal duree tokkoyyuu keenya Waaqayyo baay'ee sin eebbisa. Yoo ba'uu diddee sin eebbisu hin jenne sin eebbisa irrumaa gadi irratti roobse Waaqayyo. Saba soonaan sin godha, abbaa saba baay'ee sin godha, sin guddisaa jedhe Waaqayyo. Sin guddisaan kun sin bal'isaa. Abbaa sabaaf sablammiin si godha. Toleedha Abrahaamin baay'ee. Boqonnaa 15 irrattis yeroo dhuftanii Waaqayyo Abrahaamitti mul'ate. Inni kunis unconditionalidha. Homaa tokkoyyuu haal dureen hin jiru. Abrahaamitti mul'ate Waaqayyo. Mul'ate ani sin baay'isa jennaan Abrahaam achitti gaaffii tokko kaaseera boqonnaa 15tti gaafa ilaaltan. Yaa Waaqayyo anoo mucaa tokkoyyuu hin qabu. Anoo dhala tokkittiyyuu hin qabu. Atu abbaa sabaaf sablammii baay'een si godhana jetta. Maa inni dubbiin kun jedhee gaafateera Waaqayyo. Amma gaaffii kaasuu jalqabe. Maaliif? Boqonnaa 12 irratti gaaffiin kaasne Abrahaam. Tole deema ba'e. Amma Waaqayyo kakatee dubbiin immoo hin bubbule. Akka Waaqayyo dubbate immoo dafee ta'uu dide. Dubbiin hin oole, hin bule, hin oole, hin bule. Abrahaam gara abdii kutannaatti dhufuu jalqabe. Abrahaam inni Waaqayyo dubbatee fi jireenya Abrahaam faallaadha. Waaqayyo abbaa saba baay'ee si godha jedha. Umuriin Abrahaam gara dullumaatti deemaa jira. Abrahaamitti haalli waan biraayima, Waaqayyo waan biraayima. Abrahaamitti fiizikaalii qaamni isaa waan biraayima. Qaamni isaa maal jedha? Kana booddee dhalchuu hin dandeessu. Sanyiin dhiiraayyuu si keessaa kana booda dhumeera, gogeera.
ati kana booda nama dhalchuu dandeessu yu miti qaamni isaa kanatti hima namni kanatti hima environmentiin kanatti hima saayinsii waan biraatti hima waaqayyo waan biraatti hima sittani mabboleettii ko sittani mabboleessa ko namni waan baay'ee sitti himuu danda'a seetanni waan baay'ee sitti himuu danda'a foon kee waan abdii si kutachiisu sitti himuu danda'a har'a waaqayyo garuu waan biraa sitti hima kan sirratti ta'u kan sirratti raawwatu garuu isa waaqayyo dubbatedha sittani marra inni namni dubbatu inni haalli sitti dubbatu miti inni waaqayyo sitti dubbatu inni waaqayyo mana keetti dubbatu si haa dhaalu hallelujah abrahaamitti haalli waan biraa hima abrahaam haala laalee environmental influence jira internal influence isa keessaa iyyuu kan ba'u jira because inni nama dhabu nama waan ta'eef give up gochuutti dhufe abdii kutachuutti gaafa ni dhufu waaqayyo itti mul'ate akkana jedhe abbaa saba soonaan sin godha jedhe ammas waaqayyo abrahaam akkana jedhe maali dubbiin kuni kanaan doos akkana jette amma yoonaani dhalan qabu akkamittiin inni abbaa saba baay'ee ta'uu danda'an jedhe gaaffii kaasa waaqayyo itta dareema sokke waaqayyo formulaa isaa calculation isaa kanaan akkasiin jedhe omayyuu waan dubbate qabu ati callisiima fuula koo dura deddeebi'i jedhe waaqayyo boqonnaa 15 ati maal godhi fuula koo dura deddeebi'i waaqayyo kakuu galee sokke fuula koo dura immoo deddeebi'e abrahaam omayyuu gochuu hin dandeenye falmii dheeraan kaasne keessa isaatti abdii kutateera garuu tolee isa waaqayyo fuula koo dura deddeebi'e jedhe abrahaam accordingly hojiirra oolchuu hin dandeenye haa ta'u garuu boqonnaa 17 iddoo nama dubbise gaafa dhuftan immoo waaqayyo conditional covenant fide ammoo boqonnaa 12 boqonnaa 15 irra unconditional covenant kakuu haal duree kamiyyuu irratti hundoone kagade amma garuu itti jabeessuu barbaade waaqayyo abrahaamitti akkane akka hundumti keenya dubbisne amma isinii dubbise waaqayyo ammas al sadaffaa abrahaamitti maal godhe hin mul'ate maal godhe itti mul'ate immoo maal jedhe obboloota ko waaqayyo isinitti haa mul'atu waaqayyo mana keessanitti haa mul'atu waaqayyo jireenya keessanitti haa mul'atu rakkinni keenya kan inni rakkina ta'uu danda'u hamma waaqayyo nutti mul'atuttidha yoo waaqayyo nutti mul'ate rakkinni keenya hundumtu rakkina ta'ee itti fufuu hin danda'u yoo waaqayyo sitti mul'ate rakkinni kee rakkina ta'e dhukkubni kee dhukkuba ta'e kaanseriin sirratti kaanserii ta'e itti fufuu hin danda'u yoo waaqayyo sitti mul'ate hiyyumni hiyyuma ta'e itti fufuu hin danda'u cabni caba ta'e itti fufuu hin danda'u yoo waaqayyo sitti mul'ate wanti si boorsisu boorsisaa ta'e itti fufuu hin danda'u hin soqa kanaaf nan jedha waaqayyo sinitti haa mul'atu mana keessanitti haa mul'atu dhuunfaatti sinitti haa mul'atu akka waldaatti sinitti haa mul'atu waaqayyo abrahaamitti erga waggaa 99 isaatti waaqayyo itti mul'atu dargaggeessa waggaa 30 miti waaqayyo iddoo kanatti kan inni mul'atu jaarsa waggaa 99 jaarsa ofirraa abdii kutatu jaarsa namni irraa abdii kutatu jaarsa du'a eegaa jiru waaqayyotti mul'atu presensiin waaqayyoo dhufnaan waan hin danda'amne hin jiru argamuu waaqayyoo dhufnaan waaqayyo riviilli taanaan waaqayyo paaworiin waaqayyo manifesti taanaan waan hin danda'amne hin jiru nan jedharra waaqayyo waldaa kana keessatti haa mul'atu waaqayyo tajaajiltoota isinirratti haa mul'atu amantoota mana keessanitti waaqayyo haa mul'atu waaqayyo abrahaamitti maal godhe hin mul'atu akka saayinsiitti nama dhalchuu hin dandeenye kallattii kamiiniyyuu nama dhala gorachuu hin dandeenyetti waaqayyo hin mul'atu mul'ate akkana jedhee abrahaamitti waggaa 99 yeroo ta'etti waaqayyo isatti mul'ate ani Elshaadaayi ani maalidha Elshaadaayi jechuun immoo isa hundumaa danda'u jechuun hundumaa kan danda'u ana inni hundumaa danda'u ani waaqayyo sitti mul'ate namni waggaa 99 dhala gorachuu hin danda'u akka namaatti ani garuu hundumaa nan danda'a kana gochuu nan danda'a waan namaaf hin danda'amne naaf danda'ama jedhe waaqayyo Abrahaamitti mul'ate har'a sitti dubbachaa jira waaqayyo dhibee qoricha hin qabne qabaachuu dandeessa
dhukkuba qoricha hin qabne rakkachaa kan jirtan jiraachuu dandeessu. Dhibee garaa garaan muddamaa kan jirtan jiraachuu dandeessu. Har'a Hafuurri Waaqayyoo akkana jedha, ani hundumaa nan danda'a. Isa ogeessi fayyaa hin dandeenye nan danda'a. Balbala cufame banuu nan danda'a. Dhukkubaaf dhibee sirraa kaasuu nan danda'a. Seenaa kee jijjiiruu nan danda'a siin jechaa jira Waaqayyo. Abrahaamiin akkana jedhe, ani Waaqayyo Elshaadaayidha. Isa hundumaa danda'uudha inni sitti mul'atu jedhe. Ati garuu balleessaa kan hin qabne ta'e waan ati gochuu qabdu sittan hima. Balleessaa kan hin qabne, mudaa kan hin qabne ta'iti fuula koo dura deddeebi. Jireenya kee eeggadhu. Ameen. Qulqullummaa kee eeggadhu. Amanamummaa kee eeggadhu. Waaqayyoon sodaachuu kee eeggadhu. Kiristiyaanummaa kee eeggadhu. Garraamummaa kee eeggadhu. Hangafummaa kee eeggadhu. Balleessaa kan hin qabne ta'e fuula koo dura deddeebi. Yooti kana goote anaaf si gidduu kakuu koo nan dhaaba. Ati akkana yoo goote anaaf si gidduu kakuu koo nan dhaaba. Kakuu nan dhaabu immoo anaaf si gidduutti duwwaa kan dhumu miti. Sirraa kan dhalatan hundumaa, sanyii kee hundumaa, lammii kee hundumaa, ganaa kan sirraa dhalatani, dissendaantii kee, dhaloota kee hundumaa fi si gidduu, ana gidduu kakuu koo bara baraa nan dhaaba. Ameen, ameen, ameen. Jedha Waaqayyo. Garuu inni kun kondishinaaliidha waan hin jedheef hin qaba. Iddoo kanatti gooftaan sababiin inni dhaloota keetti, dhaloota sitti aanuuf illee kakuu koo nan dhaaba kan hin jedhe gara lakkoofsa 9 irraa kaatanii yeroo dhuftanii waa'ee dhagna qabaa fide gooftaan. Kakuun ani sitti dubbadhu kun hundumtuu kanan si baay'isu, abbaa saba baay'ee kanan si godhu, si waaqa kee kanan ta'u, dhaloota sirraa dhalatanii waaqa kee kanan ta'u, biyya jirtu kan immoo biyya kee miti, biyya sanyii kee miti, biyya hambaa, biyya ormaa jirta. Garuu biyya kana harka kee nan buusa. Biyya kana maal godha? Si harka nan buusa. Waaqayyo biyya kana nu harka buusa. Ameen, ameen, ameen. Waaqayyo biyya kana nu harka buusa. Biyya kana si harka buusa yaa Abrahaam. Si harka duwwaa miti. Dhaloota kee harka nan buusa. Kun immoo kan inni ta'u jedhe Waaqayyo. Kondishinaalii godhe iddoo kanatti Waaqayyo. Dhagna qaba, gogaa, dhagna, foon namaa haguuge, kutu. Dhagna qabaan dirqama. Yoo ati tokko ijoollee kee, lama garboota kee warra horiin bitte, sadii firoota kee warra mana kee jiraatan, hundumaa dhiira kan ta'e hundumaa maal godhi? Dhagna qabi. Gogaa dhagna isaanii haguuge sana irraa maal godhi? Kaas. Ameen, haleluuyaa. Gogaan sun maal haa ta'u? Irraati haa ka'u. Lakkoofsa 9 irraa kaasaa dubbisa. Gogaa sana maal godhi? Irraa kaas. Hin dhukkuba, kutii irraa kaas. Peenii qaba, kutii irraa kaas. Hin dhiiga, kutii irraa kaas. Maaliif? Gogaan sun hin haguuga. Haguugaadha. Hin barbaachisu. Waan nan barbaachisnedha. Waan na ka'uu qabudha. Waan na maal ta'uu qabudha? Ka'uu qabudha. Waaqayyo iddoo kanatti gaafa dubbatu jabeesse dhagna qabaan hin ta'u yoo ta'e kakuun kun hundumtuu hin raawwatamin hafa jechuudha. Xuruutti naa qabadha. Inni boqonnaa 17 irraa kondishinaali. Waaqayyo dhagna qabaa murteessaa godheeti iddoo kanatti dubbatu. Dhagni qabaan yeroo jalqabaaf kan inni introduce ta'e iddoo kanatti. Waaqayyo Abrahaamiin dhagna qabaa jabeesse sanyii kee dhagna qabi. Namoota si wajjin jiraatan dhagna qabi. Warra horiin bitatte firoota kee dhagna qabi. Yooti kana gootee dha Waaqayyo. Yooti kana goote sanyii kee hundumaa maalan ta'a? Waaqa isaanii nan ta'a. Yooti sanyii kee irraa dhaloota kee irraa duutellee ani dhaloota kee irratti hafee bara baraan abbaa isaanii ta'ee waaqa isaanii ta'ee bara baraan isaan wajjiniin nan jiraadha jedhe Waaqayyo. Garooti maal godhi? Dhagna qabi. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Yoo dhagni qabaan kun raawwate soonaan hin baay'attu. Lafa kana dhaaltu, biyya kana dhaaltu, dhaloota hundumaa dhaaltu, abbaa biyyaa taate, abbaa sabaaf sablammii baay'ee taate dee Waaqayyo Abrahaamitti yeroo inni dubbatu agarra. Seenaan Abrahaam dhaga'uu duukaa wal qabata. Waaqayyoon dhaga'uu wajjiniin. Abrahaam nama Waaqayyoon dhaga'u. Tokkoffaa jalqabayyuu nama Waaqayyoon dhaga'ee ba'e boqonnaa 12 gaafa ilaalu. 15 irrattis yeroo ilaallu Waaqayyoon dhaga'eera. Ammas
Al-sadaffaa Waaqayyoo nagaa jira. Komaandimentiin isatti kennamaa jira. Ajaja guddaatutti kenname. Dhagna qaba. Wanna duriin shaakalamne, wanna duriin baratamne. Waaqayyo amma Abrahaamitti dubbachaa jira. Waaqayyo sun itti dubbatu. Afurri Waaqayyo sun itti dubbatu. Abrahaamitti Waaqayyo dubbateera. Abrahaamis Waaqayyo dhagayeera. Dhaga'uu duwwaa miti. Dhaga'ee abboomameera Abrahaam. Waaqayyotti dubbate. Abrahaamin dhaga'e. Dhaga'uu duwwaa miti. Isa dhaga'e immoo hojiitti hiike Abrahaam. Waaqayyo maal godhe? Bayi jedhee hin baye. Amma immoo dhagna qabi jedhee Abrahaam dhagna qabuu jalqabe jechuudha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Abrahaam ajajaaf abboommii Waaqayyoo isa abboome qorannoo tokko malee nama dafee fudhatee hojiirra oolchu. Abrahaam nama qajeelaa. Waaqayyoo kanaaf isa jaallata. Abrahaam nama akkamiiti? Nama qajeelaa. Nama qajeelaa ta'ee Waaqayyo irratti ilaalame. Qajeelina jechuun turgumiinsa biblical relationship walitti dhufeenya akka sagalee Waaqayyootti ta'e Waaqayyo wajjin qabaachuu jechuudha. Abrahaam walitti dhufeenya fayyaa buleessa Waaqayyo wajjin qaba. Walitti dhufeenya Abrahaamiif Waaqayyo gidduu jiru fayyaa buleessa. Xuraa miti. Walitti dhufeenya gaarii Waaqayyo wajjin qaba. Qajeelummaa jechuun kanadha. Qajeelummaa jechuun Waaqayyo wajjin walitti dhufeenya gaarii qabaachuu jechuudha. Abrahaam laphee guutuu nama nagaa barbaadu. Abrahaam waa'ee Abrahaam xinnoo dubbachuu barbaade. Abrahaam nama nagaa barbaadu. Lafa dhaqutti nama nagaa barbaadu. Obboleessa isaa Looxin yeroo ilaaltan Loox waa'ee lafaa irratti lola kaasuu barbaadeera. Lafni inni kun kan kwaada'u inni kun kan kwaada'u jedhee yeroo inni lola kaasuu barbaadu Abrahaam waanuma jaallatte fudhadhu. Ani sin lolu anaaf si gidduutti lolli hin barbaachisu. Nagaa jaallata. Nagaa barbaada. Nama nagaati Abrahaam. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Namni Waaqayyoo naga'u nama nagaati. Namni hafuura qulqulluu dhaga'u nama nagaati. Lafa inni jiru nagaa jira. Tajaajilli isaa nagaa buusa. Jireenyi isaa nagaa buusa. Mana isaatti nagaa buusa. Namni tokko waldaatti nagaadha. Manatti nagaa miti. Haadha manaa isaa wajjin nagaa miti. Ijoollee isaa wajjin nagaa miti. Waldaa gaafa dhufu nagaa fakkaata. Akkam jirtu fayyaa keessanii galata Waaqayyoodhe gaafa nagaa nama gaafatu nama nagaa jaallatu fakkaata. Mana isaatti immoo bineensa. Mana isaatti yeeyyii. Mana isaatti yeeyyii. Warri manaatti boo manaa nama boosis. Manaadha manaa boosis. Yookiin immoo abbaa manaa rakkisti. Waldaatiin nagaa faarsiti. Nagaa lallabdi. Mana nagaa hin jiru. Abrahaam nama nagaati. Obboleessa isaa wajjin nagaa. Haadha manaa isaa wajjin nagaa. Diidaa nama wajjin nagaa. Waaqayyo wajjin nagaa. Nagaa qabda haadha manaa kee wajjin. Nagaa qabda abbaa manaa kee wajjin. Nagaa qabda obboloota kee hiriyoota kee wajjin. Nagaa qabda Waaqayyo wajjin. Abrahaam nama nagaati. Keessaa amma bakkeetti Abrahaam nama nagaa. Nagaa buusu. Namaaf garaa laafu Abrahaam. Gara laafes yeroo Waaqayyo Sodoom Gamoraadhaan rukkutuudhaaf ka'e Abrahaam akkana jedhe yaa Waaqayyo adaraa saba kanarraa dheekkamsa kee dha'icha kee dabarse. Dha'icha namaatti hin gammadu. Dhaamuu namaatti hin gammadu. Du'uu namaatti hin gammadu. Yeroo baay'ee waldaa kiristaanaa keessatti waan hin jaallanne qaba. Namoota namarratti kadhatan. Yoo nam tokko qufaan qabe, yoo nam tokko immoo waldaa keessaa dhukkubsate, Waaqayyoon rukkute, Waaqayyoon dhee jedhanii warra galateeffatan. Warri kun anaaf xonqaayiidha. Kun kiristinnaa miti. Abrahaam Sodoom Gamoraa Waaqayyootu rukkutuuf ka'e. Abrahaam garuu ishootti bobeessi hin jenne Waaqayyo. Waaqayyoon Abrahaam maaloo araara godhiyee. Haleluuyaa. Nama gara laafes baduu namaa, rakkachuu namaa, cabuu namaa nama hin jaalladhu. Namoonni baay'een badiisa namaatti gammadu. Namoonni baay'een cabuu namaatti gammadu. Gaddeebuu namaatti gammadu. Nagaan buusan. Abrahaam garuu nama akkasii. Abrahaam garbiraa nama amantiiti. Namoonni qabachaa jirtan. Abrahaam nama akkamiiti? Nama amantiiti. Amantii qaba. Amantiidhaan godha waan godhu hundumaa. Beekumsaan miti. Qorannoodhaan miti. Amantiidhaan dhagayeeti immoo amana. Kanaaf amantiin Abrahaam amantii sirrii. Maal godheeti amana? Dhagayeeti amana. Kanaaf amantiin Abrahaam isan qaanessine. Bayi sanyii kee keessaa jedhe dhagayee amanee bee. Hin qaanone. Waaqayyo isa wajjin hin ta'e. Nama dhagayee amane wajjin Waaqayyo ta'a. Dhagayiiti amana.
amantiin of tuulummaa miti. Namoonni tokko tokko amantiin qaban olii gadi haasa'u, olii gadi fiigu, garuu nageenye. Maal amanti? Maal nageessee amanti? Macaafni qulqulluu akkana jedha. Amantiin dhaga'uurraa dhufa, dhaga'uun immoo dubbii Waaqayyooti. Warri dhaga'anii amanan isaan wajjiniin Waaqayyo gaara sochoosa. Ameen ameen. Tulluu sochoosa Waaqayyo. Magaala raasa Waaqayyo. Biyya raasa Waaqayyo. Abrahaam nama amantiiti. Egaa iddoo kanatti dhiira kan ta'e hundumaa dhagnaa qabatu jedhee Waaqayyo Abrahaamitti ajaja kenne. Lakkoofsa 10 9 kaatanii yeroo ilaaltanii Waaqayyo dubbii jabaa kana itti dubbata. Dhagna qaban mallattoo maaliiti yoo jettani tokko mallattoo biyya lafaarraa cituuti. Mallattoo maaliiti? Mallattoo biyya lafaarraa cituuti. Mallattoo biyya lafaarraa cituu amala biyya lafaa. Bara kakuu moofaa namni qaamaan dhagna kutata. Qaamaan gogaa dhagnaa kana ofirraa kaasa. Mallattoonsaa mallattoo biyya lafaarraa waaqolii tolfamoo waaqeffachuurraa waan Waaqayyoon gaddisiisu gochuurraa mallattoo cituuti. Hara cinneerraa nuyi waan Waaqayyoon gaddisiisurraa cinneerraa moo ammayyuu waanuma kaleessa sanaan haguugamnee jirra. Amala biyya lafaan, shaakala biyya lafaan maaltu nu haguugee jira? Maaltu nu haguugee jira? Ayyaana keenya, tajaajila keenya, mul'ata keenya, waldaa kiristiyaanaa maaltu haguugee jira laatar? Waaqayyo dhagna qabadhaa yeroo jedhu biyya lafaarraa cita. Amala biyya lafaarraa cita. Waan Waaqayyoon gaddisiisurraa cita. Biyya lafaa keessa jiraanna. Waan biyyi lafaa gooturraa garuu cita. Biyya lafaa keessatti hojjenna. Biyya lafaa keessatti tajaajilla. Biyya lafaa keessatti hin baranna. Garuu biyya lafaa keessatti waan Waaqayyoon gaddisiisu, amala Waaqayyoon gaddisiisu, balbaloota gahaannam, amaloota gara gahaannamitti nama geessanirraa garuu maal godhaa? Cita. Ameen. Cinneerraa dha nuyi. Of ilaala. Irraa cinneerraa kan Waaqayyotti hin tollerraa. Irraa cinneerraa waan kaleessatu gooftaan amaniin goonurraa cinneerraa. Moo waldaa dhufne, waldaa geeddaranne, amalli keenya, shaakalli keenya sunis ammarraatti dhufaana jira laata. Ofaa gaafannu. Dhagna qabaan kun darbiraa mallattoonsa maalni Waaqayyoof duwwaa hojjechuuf waadaa galuudha mallattoonsa. Dhagna qabaa jechuun kanaa booddee ani Waaqayyoof duwwaa maalin godha? Nan hojjedhaa jechuudha. Eenyuuf duwwaa? Waaqayyoof duwwaa. Waan biraaf hin hojjedhu. Seexanaaf hin hojjedhu. Hin ergamuuf seexanaaf Waaqayyoof duwwaan hojjedha jedhanii Waaqayyo wajjiniin waadaa galuu jechuudha. Dhagna qabaa jechuudha. Waaqayyo wajjiniin waadaa galuu. Inni taanu mallattoo jaalalaati. Mallattoo maaliiti? Mallattoo jaalalaati. Jaalala Waaqayyoof qaban. Jaalala barbaacha Waaqayyoof qabnu karaa ittiin ibsinudha. Bakka kana booda Waaqayyo wajjiniin attaachimentii walitti dhufeenya cimaa uumee isa wajjiniin duwwaa jiraadha jennee karaa ittiin jaalala gooftaaf qabnu ibsinudha. Dhagna qabaan. Waaqayyo kanaaf simbooliidha. Simboolii ittiin jaalala Waaqayyoof qabnu ibsinudha. Inni taanu karaa ittiin Waaqayyoof kakannudha. Karaa ittiin Waaqayyoo maal goonudha? Kakannudha nuyi. Kakuu galla Waaqayyoo jechuudha. Waadaa galla jechuudha. Kanaa booddee waan kaleessa itti ture sana nan buusa, nan gata, ittiin deebu jennee karaa ittiin Waaqayyoo kakuu gallu. Waadaa galu eenyuuf? Waaqayyoo. Seera lakkoofsa boqonnaa 14 gaafa ilaaltanii Waaqayyo Museetti akkana jedhe, sabni kun, waldaan kun, gumiin kun ana Waaqayyoo dhaga'uu dideera. Ani dhagna qabadhaa jennaan didaniiru jedhee Waaqayyo dheekkamsa gurguddaa yeroo nu roobsu argina. Dhagna qabachuu diduu jechuun biyya lafaarraa cituu diduu jechuudha. Dhagna qabachuu diduu jechuun soddooma biyya lafaa, jaalala biyya lafaarraa hin citu. Natti toleera biyyi lafaa, natti toleera cubbuuni jechuu jechuudha. Dhagna qabachuu diduun Waaqayyoon hin jaalladhu jechuudha. Macaafa fakkeenyaa keessaa immoo dubbii Waaqayyoo akkana jedha. Namni Waaqayyoon jibbu jira inni immoo du'a jaallata.
elala dhanna qabachuu diduun waaqayyoon jibbuu keenya karaatti mirkaneessinu. Kanaaf waaqayyo yeroo inni baay'ee aaree dheekkamu argina. Dhaloonni dhanna qabate, dhaloonni haguuggii kana ofirraa kaase. Malta yoo jettani inni jalqabaa waaqatutti mul'ata. Dhaloonni haguuggii kana ofirraa kaase, dhaloonni dhanna qabate isa jalqabaa waaqatutti argama. Waaqatutti haasa'uu jalqaba. Waaqayyotutti dubbachuu jalqaba. Ameen, ameen, ameen. Dhaloota dhanna qabatetti waaqayyoon dubbata. Dhaloota dhanna qabatetti haguuggii gogaasa haguugee kana dhaloota ofirraa kaase kana. Dhaloota ofirraa fuudhee kanatti waaqayyo maal godhaa? Hin dubbata. Waaqayyotti dubbachuu jalqaba. Itti haasa'uu jalqaba. Yaada isaanii keessa bulchuu jalqaba. Dhaloonni kun immoo qulqullummaa isaa eeggatee jiraata. Maal godhee jiraata? Qulqullummaa isaa eeggatee jiraata. Waaqayyo duratti macaafa qulqulluu akkana jedha. Warri wayyaan isaanii adii godhanii qulqulleeffatanii haa gammadanii. Warri wayyaa isaanii adii godhanii qulqulleeffatanii haa gammadanii. Macaafa lallabaa boqonnaa 9 lakkoofsa 8 irraa immoo akkanedha. Zayitiin isaa mataa kee irraa dhibiin wayyaan kee yeroo hundumaa qulqulluu haa ta'u yookiin immoo adii haa ta'u jedha. Dibanni isaa immoo dhadhaan ejersaa isaa immoo mataa kee irraa yeroo hundumaa hin dhibamine. Ilaala namni qulqullummaa isaa yeroo eeggatu zayitiin waaqayyoo irra buufata. Dhadhaan ejersaa waaqayyoo sarraan dhiibolchu. Zayitii waaqayyoo kan nurra bubbulchu. Dibanni waaqayyoo nu wajjiniin yeroo dheeraa akka inni jiraatu kan godhu qulqullummaa keenya eeggachuudha. Iddoo qulqullummaan hin jirre dibanni waaqayyoo yeroo dheeraa turuu hin danda'u. Kanaaf dhaloonni gogaa kana ofirraa fuudhee qulqullummaa isaa eeggatee jiraatu. Inni taanu dhaloonni haguuggii kana ofirraa fuudhee isa dhagee ija isaan arga. Kakuusaaf galan waan waaqayyo isatti dubbate isa gurra isaan dhagee ija isaan arga. Harka isaanis hin qabatu. Obboleettiif obboleessa isa waaqayyo sitti dubbate isa waaqayyo siif kakate isa gurra kee dhageesse harkaan qabachuu yoo barbaade ijaan arguu yoo barbaadde isa si haguugee jiru isa jireenya kee haguugee waan ittiin golgamtee jirtu waan waaqayyotti hin tolle waan bara dheeraaf si haguugee ofirraa fuudhi ofirraa gati yeroos kakuun kee si raawwata yeroos isa gurra kee dhageesse ija kee argita isa gurra kee dhageesse harka keenis hin qabatta kakuu kee of harka galfatta. Maqaan waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Dhaloonni haguuggii kana ofirraa kaase. Dhaloonni waan waaqayyotti hin tolle kana ofirraa fuudhe. Gogaa kana ofirraa fuudhe dhaloota kaaniif illee eebbata. Eebbata. Dhaloota warra kaaniif maal ta'a? Eebbata. Mataa isaarra darbee ofirra darbee biyyaaf waldaaf maatii isaaf eebbata saba isaaf eebbata. Egaa obboloota waa'ee dhalootaa kaasuun amanaa kamiifiyyuu dirqamadha. Waldaa kiristaanaaf dirqamadha. Dhaloonni maaliin haguugamee jiraata? Dhaloota maaltu haguugee jiraata? Gogaa maaliin nu haguugee? Gogaan nu haguugee gargar ta'uu danda'a. Kaan jibbatu haguugee, kaan ejjatu haguugee, kaan sobatu haguugee, kaan inaaffaatu haguugee. Maaltu si haguugee jira laata siin obboleettii? Waaqayyo yeroo hundumaa waa'ee dhalootaa konsernii ta'a waaqayyo. Dhimmi waaqayyoo dhimma dhalootaati. Maaliif wanni nu irra practice gochaa jirru waldaa keessatti mana keessatti dhaloota keenya wajjiniin darbee jiraata. Kanaaf waaqayyo irra xiyyeeffatee nutti dubbata. Waan gaarii gochaa jirra yoo ta'e dhaloota keenyattis hin darbu. Waan hamaa gochaa jirra yoo ta'e dhaloota keenya genereeshinii keenya boorii hin miidhu. Kanaafuu dhaabannee akka of ilaalluun barbaada. Wanti irra nuyi goonu mana waaqayyootti mana keenyatti wanti nu irra goonu genereeshinii keenya boorii hin miidhamoo hin fayyada. Waaqayyoon immoo hin gaddisiisa moo hin gammachiisa. Wanti nani amma gochaa jiru jennee dhaabbannee waaqayyo duratti of ilaaluun gaarii jechuudha. Waaqayyo duratti immoo dhaloonni gosa sadiitu jira. Yeroo irratti hundaa'e dhaloonni darbe jira. Dhaloonni amma jiru jira. Dhaloonni booru dhufu jira. Dhaloonni amma jirru dhaloota isa darbeefis
waan nu irra goonu murteessa waan gaarii kaleessa abboonni wangeela waldaan kiristiyaanaa waan gaarii isheen kaleessa goote har'a yoo itti fufsiisne dhaloota booritti sin darba waan gaarii kaleessa waldaan kiristiyaanaa goote har'a dhiisne gidduutti waan biraa yoo finne seenaan inni gaarii cufame generational gappiin uumame dhaloota dhufutti sanyiin taanetu faca'aa jechuudha. Kanaaf har'a maaltu nu haguugee jiranu dhaloonni amma jirru kun waa'ee dhaloota dhufuufis waa'ee dhaloota darbeefis itti gaafatamummaa guddaa qabna. Waa'ee hojii wangeelaaf itti gaafatamummaa guddaa qabna. Phaawulos hin jiru har'a waan gaarii Phaawulos hojjechaa ture itti fufsiisuu qabna. Abboonni amantii hedduun isaanii biyya lafarra godaananiiru har'a. Ibsaa isaan qabsiisan itti fufnee bobeessuu qabna. Dhaloota dhufutti dabarsuu qabna. Abrahaamin Waaqayyo akkana jedhe dhaloota kee itti fufee waaqa kan ta'u yoo barbaadde maal godhi har'a dhanna qabi. Har'a maal godhi dhanna qabi. Dhanna qabuun kun hin dhukkuba. It is painful. Ani nan yaadadha yeroon dhanna qabadhe baay'ee na dhukkube. Hin dhukkuba. Peenii qaba. Namoonni garuu akkana jedhu erga isin dhanna qabattanii baga gammaddee isiniin jedhu. Maatii keessa dhufanii akka aadaa biyya keenyaatti maatii iyyuu dhufanii baga gammaddee. Horiin qalamee maal ta'ee dhugaatiin ta'ee namni yeroo gammachuuti yeroo ijoollee manaa dhanna qabatu. Firoonni walitti yaa'anii dhanna qabatu. Maaliif? Gogaan barbaachisne tokkotu dhala isaanii irra ka'e. Har'a wanni hin barbaachisne sirraatii haa ta'u waldaarraatii haa ta'u kan ammoo heeyyamamuu danda'uu qabna. Heeyyamamuu bara kakuu moofaa dirqamadha. Abrahaamin Waaqayyo dirqama qabiitii irraa kute. Bara kakuu haaraa garuu dhanna qabuun qaamaa barbaachisummaa hin qabu. Har'a kan dhanna qabannu dhanna qabaa lapheeti. Circumcisionii lapheeti har'a barbaachisu. Laphee keenya dhanna qabachuu. Arraba keenya dhanna qabachuu. Akkaataa yaaduu keenya dhanna qabachuu. Dhanna qabaa lapheetu barbaachisaadha. Waan Waaqayyootti hin tolle laphee keenya keessaa baasu. Isa kanaaf immoo akka bara Abrahaam fa'a namni qabee dhanna kutu hin jiru. Abbaa masaatu fedhii isaan heeyyamamuu qaba. Laphee isaa baruu qaba. Obboloota gogaan haguuge kana wajjiniin eessayyuu hin geenye. Ijoolleen dhiiraa gogaa sana ofirraa kutuu yoo baatan dhalchuu hin danda'an. Gaa'ela gammachuu qabu qabaachuu hin danda'an. Dhiira guutuu ta'uu hin danda'an. Homayyuu genereeshinii garbiraaf eebba ta'uu hin danda'an. Yoo gogaan sun irraa ka'e malee. Waldaa kiristiyaanaa irraa gogaan ta'uu qabu baay'ee jira. Gogaa jibbaa, gogaa wal qoqqooduu, gogaa wal tuffachuu, gogaa ana caala jechuu, gogaa quba walitti qabuu, gogaa boolla walii qotuu. Inni kun yoo nurraa ka'e malee dhalootaaf eebba ta'uu hin dandeenye. Nan beeka bara kana bara kakuu moofaa dhanna qabanii dhiigsanii hin dho'u dhagaadhaan dhanna qabu. Dhagaadhaan biillaan iyyuu hin jiru. Dhagaa qaratanii Abrahaam fa'a dhagaadhaan dhanna qabu. Namni galgalaatti dhanna hin qabanne immoo Beetelemitti hin ba'u. Namni dhagaadhaan galgalaatti dhanna hin qabanne Beetelemitti ba'uu hin danda'u. Ameen haleluuyaa. Dhanna qaban Beetelemitti ba'uu yoo barbaadu. Beetelem magaalaa Waaqayyooti. Beetelem iddoo argama Waaqayyooti. Beetelem iddoo buufata fuula Waaqayyooti. Achitti ba'uu yoo barbaadu. Tulluu Xiyoonitti ba'uu yoo barbaadu. Dhanna qaban kuti ofirraa waan Waaqayyootti hin tolle waan ittiin Waaqayyoon gaddisiistu kuti ofirraa jibba kuti hamii kuti soba kuti jal'ina kuti nama tuffachuu kuti xuraa'ummaa kuti ejja kuti halalummaa kuti ofirraa hamma kuncitutti tokko ati dhalootaaf eegbantaatu. Beetelemitti ba'uu hin dandeessu. Waaqayyo sitti dubbachuu hin danda'u. Nama dhanna hin qabannetti Waaqayyoon dubbatu. Nama dhanna hin qabannetti Waaqayyo ulfina isaa hin kennu. Kuti ofirraa
Gogaasi haguugee maali laata boleetti? Jibba, kiimiidha, xuraa'ummaadha, har'a miidiyaadhaan, har'a feesbuukiidhaan, har'a waan baay'eedhaan wanti nu haguugee waan baay'ee jirata. Cubbuu baay'ee piraaktis goonar abbaa manaa haadha manaa dhoksite, haati manaa abbaa manaa dhoksite waan baay'ee piraaktis goonar. Kaasuu ofirraa gogaa kana sin baasu sin jechaa jira Waaqayyo. Si balleessa malee sin guddisu jechaa jira. Jireenyatti sin baasu si jechaa jira Waaqayyo. Dhalootaa beebbantaatu gogaa kanaan haguugamte. Sittani marra boleessa godhe gai. Tajaajilaan dhagaye. Amanaan dhagaye. Dubbii Waaqayyoo dhagaye. Sagalee Waaqayyoo dhagaye. Dubbii Waaqayyoo dhaabaddeen sitti dubbat. Afurri Waaqayyoo sitti dubbatar. Gogaadhaan bara dheeraa haguugamte. Gogaan gogaa. Gogaan faayidaan qabu. Gogaan bu'aan qabu. Gogaan jireenyaan qabu. Gogaa kana jala bayi. Gogaa kana kuti ofirraa. Hamma kana kuttutti ati deemuu hin dandeessu. Barrisuu hin dandeessu. Obboloota ko sinittan hima barrisuu yoo barbaaddan kochoo baasuu yoo barbaaddan kutaa ofirraa. Har'a Waaqayyo garatti nu eebbisuu dhabe. Abrahaamin akkana jedhe Waaqayyo saba kana akkana eebbisuu yoo barbaadu. Dhaloota kee ilaala nama dannan qabanneef Waaqayyo Waaqa isaan ta'u. Faarfachuu dandeenya Waaqayyo Waaqa keenya miti. Sinittan hima lallabuu dandeenya Waaqayyo Waaqa keenya miti. Otuu dannan qabatin, otuu nama jibbinu, otuu xuraa'ummaa shaakallu, otuu ejjinu, otuu sobnu, haadha manaatu rakkisnu, abbaa manaatu rakkisnu, gaa'ela keenyaaf otuu nama namii, waldaa kiristaanaaf otuu nama namii, wangeelaaf otuu nama namii, Waaqayyo Waaqa keenya ta'uu hin danda'u. Dhagaa isinitti hima. Waldaa Waaqayyoo dhaquu dandeenya. Waltajjiitti bahuu dandeenya. Faarfachuu dandeenya. Lallabuu dandeenya. Abrahaamin Waaqayyo akkana jedhe. Sagalee Waaqayyooti kun sinitti ulfaachuu hin danda'an hin beeku. Abrahaamin akkana jedhe Waaqayyo Waaqa kee akkan ta'u yoo barbaadde. Waaqa dhaloota kee akkan ta'u yoo barbaadde dhanna qabi jedhe Waaqayyo. Kuti gogaa foonsaanii haguugee jiru. Irraa kuti jedhe Waaqayyo. Garaa jabaadduuti. Otu isaan iyyanii. Otu isaan dhiiganii irraa maal godhi? Kuti jedhe Waaqayyo. Yoo kun cite Waaqa keenan ta'a. Waaqa ijoollee keenan ta'a. Waaqa dhaloota keenan ta'a. Kan ammoo waadaan hangala. Kakuu goonan jabeessa jedhe Waaqayyo. Kanaaf obboloota maaltu nu haguugee jira laata dhanaaf isiniif. Waaqayyo maalirraa dhanna qabadhu siin jechaa jira rabboleettiif. Maalirraa dhanna qabadhu siin haguugamteet. Eebbi kee akka mul'atu. Eebbi kee akka mul'atu. Ayyaanni Waaqayyoo akka mul'atu. Afurri Waaqayyoo akka mul'atu. Paaworiin Waaqayyoo manifeste akka hin taaneef. Maaltu nu haguugeera? Maaltu nu dhoofkeera? Waaqayyo akkana jedhe humni koo paaworiin koo manifeste akka inni ta'u yoo barbaadde jedhe Waaqayyo. Dhanna qabu. Abrahaam erga dhanna qabaarratti Waaqayyo wajjiniin walii galee wanta ta'e isinitti hima. Dhanna qabaarratti Waaqayyo wajjiniin erga walii galee booda boqonnaa 21 dhagaa dubbisaa misiraachoo dhageessu. Iyesuus Kiristoos gooftaadha. Akkana jedhe Waaqayyo ga. Waaqayyo akkuma abdachiisee ture Saaraa hin yaadate. Akkuma dubbates isheedhaaf hin godhe. Erga Abrahaam dulloomee yeroo itti Waaqayyo haati manaa kee ilma hin deessi jedhee isatti dubbatee turetti Saaraan ulfooftee ilma hin deesse. Abrahaamis maqaa ilma isaaf dhalatee isa Saaraan deesseef sana Yisihaaq jedhee moggaase. Yisihaaq jechuun kolfa jechuudha. Akkuma Waaqayyo isaaf boomee turetti ilma isaa Yisihaaq dhalatee guyyaa 8tti Abrahaam dhagna isa qabee. Ameen ameen ameen. Akkuma ni dhalatetti gaafa guyyaa 8 Waaqayyo amannoo Abrahaam Yisihaaqin maal godhe dhagna qabe. Odoo ela dubbii kana naa qabaddaa. Odoo Abrahaam dhagna qabaarratti Waaqayyo wajjiniin waliin gallate Yisihaaqin dhalatu. Na hubattanitu otoo Abrahaam abboommii dhagna qabaa tola yaa Waaqayyo dhagnan qaba jedhee Waaqayyo wajjiniin waliifi hin gallate Yisihaaqin dhalatu. Yoo nuyi dhagna qabanne dhaloonni nu keessaa dhalata. Dhaloonni
minaamin tummaa nurraa argee waan ta'eef nu irra yoo dhanna qabanne dhaloonni keenya booris dhanna qabata. Waaqayyo akkana jedhe dhanna qaba dhalootaan dhalootatti akka inni darbu godhi jedhe Waaqayyo. Bara kakuu haaraa dhanna qaba lapheetu barbaachisa. Cubbuu lagachuutu barbaachisa. Jallina lagachuutu barbaachisa. Waan Waaqayyotti hin tolle lagachuutu dhanna qabaadha. Bara kakuu haaraa kanaaf obboloota ko har'a lallabni cimaan iyyuu yoo lallabame namni hin dallana. Maaliif hin dhukkuba waan ta'eef kana nutti hin deebisina kana nutti hin waamina. Waaqayyo dubbii cimaa dubbata nama cimsuu yoo barbaade nama cimaa kaasuu yoo barbaade Waaqayyo dubbii cimaa fida. Dubbii Waaqayyo keessa immoo dubbii salphaan hin jiru. Dubbiin hundumtuu cimaa. Kanaaf yaa obboloota Waaqayyo har'a gaaffii nu dhiyeessa. Waan irraa dhannan qabanne waan irraa cituu dadhabne waan nu haguugerraa har'a akka bilisa baanu cubbuutti qabamnee jirru. Irmii itti qabamnee jirru. Waan hafuurri Waaqayyo natti dubbatu jira. Irmii itti qabamnee jirru. Kan abbaan manaadha manaa irratti hin beekne. Kanaatti mana abbaa manaa irratti hin beekne. Kan waldaan saba ishee irratti hin beekne. Kan hiriyyaan hiriyyaa irratti hin beekne. Kan Waaqayyo duwwaan gola kee beeku. Kan Waaqayyo duwwaan dhuunfaatti si beeku. Waan itti qabamtee yeroo dheeraaf shaakalaa turteerraa. Har'a bilisa ba'i. Ulfinni koo akka mul'anneef. Harki koo akka mul'anneef. Haaworiin koo akka mul'anneef. Situ na golgeechaa jira Waaqayyo. Situ na danqeechaa jira Waaqayyo. Saba dhannan qaban. Nama dhannan qabanne irratti ulfina isaa dabarsee hin kennu waan ta'eef. Kanaaf obboloota koo har'a Waaqayyo ulfina isaa guddaa nu gidduu fiduu barbaada. Waaqayyo waldaa kana akka Abrahaamiif kagate waldaa kanaaf kakachaa jira Waaqayyo. Saba kanaaf kakachaa jira Waaqayyo. Saba soonaan baay'een godhaadhe Waaqayyo. Dhaloota biyya bulchu, dhaloota biyya hoogganutu si keessaa ba'a jedhe Waaqayyo. Garuu dhanna qaban. Garuu waan sirratti jibberraa citi. Waan sirratti hin jaallannerraa citi. Sirratti duwwaa miti dhaloota keerratti darbee Waaqa bara baraan ta'a. Ulfina koo mul'isu. Kanaaf iyyuu har'a waan ofirraa kutuu qabdurraa citi jedhe Waaqayyo. Kutuu ofirraa jedhe Waaqayyo. Waaqayyo gooftaan machaa nu gargaaru. Jibbarraa, halalummaarraa, xuraa'ummaarraa, waan Waaqayyoon jaallannerraa akka cinnu har'a Waaqayyo waamicha nu godhu. Kanarraa yoo cituu baanne, kanarraa yoo cituu baanne Waaqayyoon hin arginafna. Kanarraa yoo cituu baanne eekkamsa Waaqayyoon nu argata. Kanarraa cituu yoo baanne dha'icha Waaqayyoon nu argata. Eebbi nu argachuu hin danda'u. Yoo inti dhukkuba, yoo murteeffanne garuu, yoo tole jenne akka Abrahaam garuu eebban nu argata. Eebbi kuni kan keenya duwwaa miti dhaloota keenyatti iyyuu hin darba. In kadhanna Waaqayyoon. Waaqayyo sinaa eebbisu. Gogaa dhaloota haguuge. Dhaloonni maaliin haguugame har'a? Akka mul'anne maaltu nu haguuge har'a? Akka nu kakatamu akka nu hin taane maaltu nu haguuge har'a? Akka Waaqayyo nutti dubbatu akka nu hin taane maaltu nu haguuge har'a? Mee haa ilaalu. Nuyi maalirraa cituu dadhabne? Nuyi maal dhiisuu dadhabne? Maalirraa adda ba'uu dadhabne? Mee itti yaadnu qalbii jijjiirrannu Waaqayyoon hin kadhanna. Ameen. Ora ba sheka bora bagaya dia bo shere vegala bora bagala dia. Namoonni kufaatii adda addaa keessa cubboo adda addaa waan Waaqayyoon gaddisiisu wanta adda addaatti qabamtanii jirtantu jirti. Namoonni kun amma qalbii jijjiirradhaa. Waaqayyo guyyaan kun guyyaa keessanii. Har'a guyyaan irraa adda ba'uuf murteessa. Har'a laphee keessan geeddarachuuf murteessa. Yaada sinirraa qaba Waaqayyo. Akeeka guddaa sinirraa qaba Waaqayyo. Sin guddisuu barbaada Waaqayyo. Sin bal'isuu barbaada Waaqayyo. Karaa hundumaa si eebbisuu barbaada Waaqayyo. Ati garuu waan Waaqayyoon jaallannetti maxxantee jirta. Qabamtee jirta. Itti hidhamtee jirta. Itti maxxantee jirta. Murteessi ammarraa bilisa ba'u.
murteessan marraa gargar ba'uuf isa waaqayyo jedhu dhagaye. En kadhanna waaqayyo. Ora baga jene mega boradia. Obboleessi tokko yeroo dheeraadhaaf yeroo baay'ee dheeraa ta'e waan waaqayyoon gaddisiisutti hidhamtee yeroo dheeraaf keessa kan turte amma ammaatti keessa kan jirtu yeroo dhiyootiis mataan kee si dhukkuba mallattoo siif haa ta'u mataan kee kun baay'ee si dhukkuba ittuma hammaachaa ittuma dabalaa deema amma gaaffisitti uumuu jalqabeera halkan yeroo rafuuf jettu sammuun kee qullaa ta'a hirriban qabdu maalan ta'e ani maraachuufi jettu amma sadarkaa mana yaalaa deemtee qoricha gaafachuu irra geesseetti baay'ee akka malee sitti ulfaateera afurri gooftaan natti dubbata waaqayyo akkana siin jedhu yeroo baay'ee dafa sitti dubbadhe dubbii kotte iddoo laachuu didde ulfinatti kennuu didde kanaaf siin jedha waaqayyo dabarsitee waan hamaaf laphee kee kennite harrayyuu siin jedha gooftaan tole jettee laphee kee yoonaa deebise yoonaa laaf yoonaa bante ani waaqayyo harka araara koo bal'iseen si eega diddee garuu karaa kee kana yootti fufte hamaan sammuu kee akkati deebiteen argannetti caba gadhee sammuu keerra ga'uudhaaf sitti aggaamee jira aggaamni sitti aggaamame kana jala ba'uudhaaf siin jedha waaqayyo har'a qalbii diddiirrannaa dhugaa ta'e qalbii diddiirradhu yooti tole jettee dubbii koo kanaaf deebii sirrii laatte siin jedha waaqayyo har'a fuula araara koo gara keetti nan deebisaa siin jedha murteeffadhu obboleessi kun yoo har'a murteeffachuu baatte baay'ee balaa gadhee dha'icha gadhee diinni si dha'uudhaaf ka'eera murteeffadhu mallattoon kun kan si ilaallatu gara dubbii waaqayyotti deebida dhiisi waan yeroo dheeraaf shaagalte dhiisi waan ittiin waaqayyoon yeroo dheeraaf gaddisiiste dhiisi waaqayyo kanaaf si waamne dhiisi waaqayyo kanaaf harka sin qabne ati nama waaqayyo harka qabee gargaaredha har'a waaqayyoon dagatte malee nama akka kee waaqayyo harka qabe beektatiin iddooti waaqayyo si kaase obboleessa nana dafichitirraa daf akkuma kana sagaleen kun baay'ee ulfaata akka ta'e nan beeku kanaaf sin tajaajilu hin barbaanne akka namaatti garuu hafuurri waaqayyo didee kana na keessa kaa'e obboleettiin tokko halalummaa baay'ee gadhee keessa kan jiru halalummaa baay'ee ulfaataa keessa kan jiru namoota baay'ee immoo maqaa kan balleessitu namoota baay'ee maqaa kan balleessitu qofii kee amala halalummaa kan qabu hafuurri waaqayyo akkana sii jedha tokko halalummaa keerraa lama ijoollee koo maqaa balleessuu dhaabi siin jedha waaqayyo yoo dhaabuu baatte siin jedha waaqayyo hin gufatta siin jedha gufuu guddaa sidhaa siin jedha gufuu kanaan gufattee immoo hin cabde siin jedha cabdee immoo bara kee hundumaa hokkolta siin jedha akka hin cabne gubattee akka hin cabne tokko halalummaa kana dhiisi lama ijoollee koo maqaa balleessuu dhaabi siin jedha waaqayyo gooftaan machaa sitti beekamaa jira kure waaqayyo dhaabi siin jedha Yesus Kristos gooftaa haleluuyaa afurri waaqayyo nu gidduu jira inni dhukkubaga guyyaan dhanna qabannaa inni nama dhukkuba guyyaa ilillee miti guyyaan dhanna qabannaa ameen ililchuun faarsuun hin danda'amu guyyaa dhanna qabannaa maaliif hin dhukkuba lallabni kun hin dhukkuba akkasin hin gammachiisne
dubbiin kun akka namaatti akkasin hin gammachiisne nam beeka. Beetel gaafa geenyutti gammanna. Haleluuyaa. Iyesuus guddaa. Iyesuus jabaa. Obboleessi tokko mana keef amanamaa miti. Mana keef amanamaa miti. Obboleessi kun afurri Waaqayyoo natti dubbata. Waaqayyoo amanamummaa guutuu ta'e anattis mana keettis argisiisi jedhe. Ati mana kee duwwaa miti, Waaqayyoo amanamaa miti. Waan itti nama namne waan gurguddaa qabda Waaqayyoof mana kee. Waaqayyo gooftaan maccaa amanamummaa kee deebisi jedhe. Amanamummaa guutuudhaan na waaqeffadhu jedhe. Anis siif amanamaadhaa jedhe. Amanamummaa guutuudhaan naaf hojjedhu. Amanamummaa guutuudhaan na waaqeffadhu. Ani deddeebii akkasii sirraan barbaadu jedha Waaqayyo. Sirratti jibbeera jedha Waaqayyo. Yesuus Kiristoos guddaa. Obboleessi kun maaliin sirratti arga beektaa? በኢየሱስ ስም uffannaa sitti hin taane otoo ofitti diruuf rakkattuun arga mul'ata. Uffannaan kun sitti hin ta'u. Garuu ofitti diruudhaa baay'ee rakkatta. Hin rakkatta sitti lixu wayyichi. Kan kee miti waan ta'eef. Dhiisi jedha Waaqayyo. Waanna kan kee hin taanetti rarra'aa jirta kan kee dhiistee. Waanna kan kee hin taanetti humna keef yeroo kee fixaa jirta. Wanta kan kee dhiiste jalaa wayyaa sitti ta'u uffatteetta. Lammaffaa uffannaa sitti hin taane uffachuudhaaf baay'ee toota rakkattuun arga. Sitti ta'uu dida wayyichi. Dhiisi obboleessa nana. Dhiisi. Salphina guddaa sirra jira yoo dhiisuu baatte dhiisi. Waaqayyo salphina si oolchuudhaaf sitti dubbata. Haleluuyaa. Waaqayyo gooftaan maccaa guddaa. Waaqayyo gooftaan maccaa jabaa. Akkuma kanaa obboleessa tokko xumuraan jira dhiifama dheeressu. Obboleessi tokko ayyaana guddaatu sirra jira. Humna baay'ee guddaatu sirra jira. Obboleettiin tokko mallattoo akkasii ta'uuf waldaama kana keessaa obboleettiin tokko waan Waaqayyo isheetti mul'ise sitti dubbatteetti. Akka humni guddaan sirra jiru, akka yaadni Waaqayyo guddaan sirra jiru beekta. Garuu dullaan sitti baay'ata. Waan baay'eedhaan gadi qabamta. Waaqayyo gooftaan maccaa akkana siin jedha. Kochoo addaan sitti godha siin jedha Waaqayyo. Kochoo addaan sitti godha. Yeroon kochoo baastee ka'uu kee ga'eera siin jedha. Abdiin kutatiin cabeera ani kana boodan ka'u. Kufeera ani kana boodan ka'u jettee abdii kutattee yeroo hundumaa keessa gaddi hin boossa. Akka ijoolleen Israa'el waggaa 70 yeroo booji'amanii kiraara isaanii rarraasanii bu'oon sana keessi kee yeroo hundumaa hin bu'a. Waaqayyo kana siin jedha. Sin yaadadha. Sin ilaala. Kochoon sitti godha siin jedha Waaqayyo. Humna sirra jiru nam mul'isaa jedha Waaqayyo. Iyesuus Kiristoos guddaadha. Haleluuyaa. Amma namoota dhukkuba qabaniif, namoota dhibee adda addaa rakkataniif hin kadhadhaa. Isa kadhannee xumurra. Yesuus Kiristoos guddaa. Amantoonni qalbii diddiiradha. Warra hojii Waaqayyoo hojjennu maalirraa nan qabanne ani maaltu na golgee jira jennee of gaafannu. Dhaloonni kun waan baay'ee na guugameera. Gogaa baay'eetu nu golge, gogaa baay'een nu haguugee jira. Maaliin haguugamne har'a? Ulfinaan akka mul'anne maaltu nu haguuge? Waaqayyo akka mul'annuuf nu fide. Macaafni qulqulluu mul'achuu ijoollee Waaqayyoo dhaloota hundumaatu eega, uumama hundumaatu eega jedha. Nuyi maaliif dhokanne? Gogaa maaliin nu haguuge? Waldaan Kiristaana Oromoo biyya Ameerikaa maaliif haguugamte? Maaliif sirriitti mul'achuu didde? Maaltu haguuge? Maaltu haguuge? Waaqayyo mishineerii godhee gara biyya kanaa nu fide. Maaltu nu haguuge? Ibsaa keenya maaltu haguuge? Gogaa nu haguuge. Haa ilaallu. Jaalala dhabne, jibban nu haguuge. Walii galtee dhabne, isan nu haguuge. Ana caala jenne wal kabajuu dinne isan nu haguuge. Kadhannaa dadhabne isan
baasu barbaada. Nuyi garuu gogaan waguuge ofirraati hafuun. Yesus Kristos guddaadha. In kadhanna amma leeba sheeka toyyo magadora baga sheba dhukkuba daddaan kan rakkatan asmiidhaan kan rakkatan dhiibbaa dhiigaan kan rakkatan dhibee sukkaaraan kan rakkatan kaanseriidhaan kan rakkatan maqaa Yesuusiin dhukkuba garaa garaan kan rakkatan amma nan abboo abidda wayii baa iddoo dhibee gaxuutti abiddi kun sana booddee dhukkuba ofirraa dhabda waaqayyo namootan fayyisaana jedha amma abidda wayiitu baa abidda fayyisuuti abiddi kun eega ofirratti amma warri dhibee qabdan leeba sheeka booro abidda waaqayyo abidda kaanserii nyaatu simbee kamitiire gaafati naafa diriisit gaafati jaamaa jabantu abidda waaqayyo si argeera har'a sin kadhadha dhaqi iddoo warra rakkataa jiranii dhibee sukkaaraan dhiibbaa dhiigaan kaanseriidhaan yaa waaqayyo istiresiidhaan dhibee garaa garaan kan rakkatan hirriba dhabanii kan rakkatan boqonnaa kan dhaban dhala kan dhaban kan maseenummaan kan rakkatan maqaa Yesuusiin ijoolleen arrabni isheen dubbanne ijoolleen gurri isheen dhageenye ijoolleen disabilitii garaa garaa qaban amma akka fayyan abidda waaqayyo abidda waaqayyo abidda waaqayyo abidda waaqayyo bayi waaqarraa dhibee kana saba kerraa fuudhuudhaaf bayi abidda waaqayyo amma hafayyan dhukkuba nana sinabboo dhibee nana sinabboo disabilitii nana sinabboo arraba ijoollee kaniiti akka isaan hin dubbanne arraba isaanii kaniiti shaata abbaa gaayyaa diyaa leebaga doyyo arraba mucaa kanaa kaniiti akka hin dubbanne arraba mucaa kanaa hiitee kan jirtu kairra sinabboo dhukkubni kaanserii dhukkubni dhiibbaa dhiigaa jireenya namaarraa obboleettii korraa obboleessa korraa maqaa Yesuusiin abidda waaqayyoo kairra dhiitoon garaa garaa maqaa Yesuusiin dhiitoon garaa garaa maqaa Yesuusiin ela obboleettii tokko dhagaa kan fakkaatu baay'ee gurraacha akka dhagaa dukunqulii sheeppii kan qabu dhagaa gosa sadii obboleettii kana keessaa fuudhee itti argisiisa. Isheen immoo ani kana baachaan ture kun anuma keessa ture jetteeti himboos akkamittiin immoo na keessaa buute dhanni koo baqaqne maal akkamiin na keessaa buute jettee olii gadi fiigdee burraaqxee boo'aa waaqayyoon galateeffatti. Namichi kuni dhagoota gosa sadii kana keessaa fuudhee kana baachaa turteeti kunoo ammas keessaa fuudheera hin jiru kana booda jedha maali jennaan waaqayyo akkana jedhe dhukkuba gurguddaa gosa sadiin kan rakkattu obboleettiin kuni har'a mucaa koo keessaa fuudheera jedha waaqayyo. Yesus Kristos guddaadha. Kanaa booddee hin jiru dhibeen kee sadansayyuu dhibee gurguddaadha sadansayyuu waaqayyo si keessaa fuudheera. Waaqayyo maqaan kee bara baraan haa eebbifamu. Ulfinni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin dhibee garaa garaa kan qaban haa hiikamani, haa fayyani, mana isaaniif nagaan haa ta'u. Namoonni cubbuu garaa garaa yakka garaa garaatti hidhamanii jiran yaa waaqayyo ka'uu kan dadhaban amalantaan irraa cituu kan dadhaban hafuura qulqulluu gara isaanii akkati hidhattu akkati gargaartu warra kufan akkati kaastu yaada isaanii gara mana keetti qalbii isaanii gara mana keetti akkati deebistu sin kadhadha maqaa Yesuusiin. Hafuurri kee gara isaanii haa dhaqu, ayyaanni kee gara isaanii haa dhaqu, humni kee gara isaanii haa dhaqu, araarri kee gara isaanii haa dhaqu. Har'aa kaasanii hafuura keenyaa jijjiiraman, har'aa kaasanii hafuura keenyaa haaraan, har'aa kaasanii pilaaniin isaanii haa jijjiiramu, har'aa kaasanii lapheen isaanii haa jijjiiramu, jireenya haaraa haa eeggalani, jireenya waaqayyoon ulfeessu haa eeggalani, maqaa gooftaa Yesuusiin jireenya qulqullummaa haa eeggalan. Gooftaa Yesuus galanni siif haa ta'u. Waldaa kana keessa namoota jiru, namoota guddisu, namoota bal'isu, abbaa sabaa kanan godhu jette. Ilaa obboleessa tokko
xumureera kana duwwaa dubbadheen xumura yeroo keessan kana caalaa bituun irra hin jiru obboleessi tokko qabeenya keetiin namoota tajaajiluutti baay'ee gammadda baay'ee qabeenya keetiin tajaajiltoota keessumaa hojjettoota waaqayyoo keessumaa qabeenya keen tajaajiluutti baay'ee gammadda qabeenya guddaatu waaqayyo sii kenne pilaanii gurguddaa baastee laphee keerraa qabda yaada kee keessaa qabda pilaanii gurguddaa karoora gurguddaa waaqayyo yoo na eebbiste ani kanan godha sanan godha jette akkamittiin akka hojii waaqayyoo hojjettu akkamittiin akka namoota waaqayyoo gargaartu yeroo hundumaa laphee kee keessa buustee baastee hin naannessita waaqayyo akkana siin jedha hinaaffaa kee ergeera barbaacha kee ergeera har'aa kaasee siin jedha waaqayyo karaa hin yaadamneef yeroo hin yaadamneef burqaa'ee baaddaa dhooseen sitti bana sii jedha isa lapheen kee dheebotuuf isa lapheen kee barbaadu biraan nan si gaasii jedha hin eebbifamta qabadha obboleessi kun yeroo dhiyootti dhugaa baata eebba guddaatu gara kee dhufa burqaa addaatu dho'a yeroo hin yaadamne karaa hin yaadamne eebba wayii si harka gala atis akka eebuu laphee kee keessa jirutti hojii waaqayyoo hojjechuu jalqabda eebba guddaa sirra dhufaa hin agartaa waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u gooftaan Yesuus galanni siif haa ta'u waldaa kana ati eebbisu haadha godhi akka Abrahaamiin abbaa sabaaf sablammii goote waldaan Ebenezer afaan Oromoo maqaa gooftaan Yesuusiin kana booddee afaan Oromoodhaan duwwaa miti afaan garaa garaan wangeela lallabuu haa jalqabdu ameen afaan garaa garaan wangeela lallabuu haa jalqabdu haadha Afrikaa taatu haadha Ameerikaa taatu haadha Awurooppaa taatu tajaajiltoota gurguddoo hojjettoota wangeelaa gurguddoo raajota gurguddoo warra hirmii lagatan warra cubbuu lagatan qulqullummaadhaan amanamummaadhaan wangeela dhugaa kan lallaban guutummaa biyya lafaarra kan naanna'an namoota dhibii kaasu abeeta beeta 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 abeeta bura waaqayyo galanni siif haa ta'u sheeka tooroo boggolodiyaa abbaa saba baay'ee haadha saba baay'ee taatu wallittiin kun sin kadhadha yaa waaqayyo miidiyaa garaa garaa haa bantu maqaa gooftaa Yesuusiin bitattaa bal'atti mirgattaa bal'atti oh haleluuyaa warra adiif qorichaa taatu warra gurraachaaf qorichaa taatu warra Afrikaaf qorichaa taatu biyyoota Awurooppaaf qorichaa taatu maqaa gooftaa Yesuusiin nan jedhe yaa waaqayyo afurri kee humnaan waldittii kana keessa sosocho'aa jalqabu raajoonnaa biqilan haa biqilan wangeelaawwannaa biqilan maggaawwannaa biqilan haa guddatan waldaa kana keessatti hojii addaa jalqabe findaataan addaa ta'u findaataan hafuura qulqulluu dho'insa hafuura qulqulluu waldaa kana keessatti haa ta'u afurri waaqayyoo haadha sabaaf sablammii baay'een si godheedha waldittii naana dhagaye afurri waaqayyoo akkana siin jedha daangaan si ceesisa siin jedha daangaan si ceesisa siin jedha waaqayyo daangaan si qabu hin jiru siin jedha waaqayyo miila dheeratee fagootti dheeratuun arga miila akka malee yaa'uun arga hiyyaa miilli kun fuulduratti yaa akkana siin jedha waaqayyo daangaan si qabu hin jiru daangaan si dabarsa siin jedha waaqayyo hojii daangaa darbu sitti hojjedha waaqayyo gooftaan machaa abbaa warra abbaa dhabanii haala warra haadha dhabanii si godheedha waaqayyo leeba sheeka tooroo boggolodiyaa daangaa keenan bal'isa raajota si gidduudhaan biqilcha hojjettoota hojii koo bifa garaa garaan biyya garaa garaan iddoo garaa garaan afaan garaa garaan hojjetani si keessaa nan biqilchaedha waaqayyo waaqayyo galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u ajandaa guddaa ani sitti muratti xiyyeeffadhu siin jedha waaqayyo waldaadhana ajandaa xixinnaa hin funaaniin ajandaa gurguddaa ani sirratti qaburratti xiyyeeffadhuudha waaqayyo isarratti xiyyeeffadhu siin jedha waaqayyo gooftaan machaa loba sheeka tooroo boggolobo sheeka booroo boorodiyaa gooftaa galanni siif haa ta'u eebbifami waa'ee dubbii keef si haa galatu isa nu golgaa waan nurraa kaasteef dhanna waan nu qabdeef nurraa waan kutteef nus tole jennee waan si dhageenyeef galanni siif haa ta'u maqaa Kiristoos Yesuusiin ameen eebbifamaa xumureera gooftaan isin haa eebbisu
hundumaa nu gargaareef dubbii isaa nu badhaaseef galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Waaqayyoo hin dubbataa, saba isaatti hin dubbataa, ergaa qabaa, barsiisa qabaa. Akka nu adeemnuuf, akka nu ittiin jiraannuuf, akka nu ittiin guddannuuf, akka nu eebbifamnuuf Waaqayyo dubbata. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Kanaaf dubbii har'aa Waaqayyoo jireenya Abrahaamiin qabee jireenya keenyatti dubbate, jireenya koo, jireenya keessanitti dubbate Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf dubbii ana keessatti of laalla. Jireenya keenya, tajaajila keenya, waamicha keenya, mana keenya, maatii keenya dubbicha keessatti ilaalla. Waaqayyo Abrahaam baay'eeti sanumaan xumureera hin jenne. Bara jireenya isaa hundumaatti dubbataa ture Waaqayyo. Bara jireenya keessa hundumaa Waaqayyo isinitti dubbatu. Waaqayyo itti dubbatu. Kanaaf Abrahaamin Waaqayyo toora irratti eegaa, toora irratti dubbata. Abrahaamis toora sana keessatti of eega. Ulaagaa Waaqayyotti kennes raawwadhuudha. Sababiin isaa Waaqayyo waan jedhuuf qaba waan ta'eef. Waan nuti dubbatuufis qaba waan ta'eef galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Kanaaf ammoo Waaqayyo gaa akka nu qulloofnu yaadi keenya, qalbiin keenya, ilaalchi keenya akka qullaa'u. Qulqullummaa malee Waaqayyo waaqessuun, Waaqayyotti tajaajiluun akka hin danda'amne nutti dubbate Waaqayyo. Sana keessatti eebbi jira, sana keessatti guddinni jira, sana keessa ulfinni jira. Naaf Waaqayyo isa nurraa kutuu barbaade dubbii isaatiin nurraa cicciraa oole. Isa nurraa harca'uu barbaachisu dubbii isaatiin nurraa harca'uuf gara keenya dhufe. Isa nu qabachuu mallu immoo dubbii isaatiin Waaqayyo fuula keenya duratti eebbi akka jiru, kakuun akka jiru, moo'icha akka jiru, nagaan akka jiru, gammachuun akka jiru Waaqayyo nutti dubbata. Inni kun isa nurraa harca'uu qabu ofirraa harcaasuudhaan hin kadhanna Waaqayyoon. Bara baraanii ati Waaqayyoodha. Nama waamtee deemi jettee Gooftaa karaatti hin dhiistu. Namni kophaa isaa deemuu akka hin dandeenye situ beeka. Dhala namaa wanti gufachiisu kan kophaa isaa hin deemne, wanti gufachiisu baay'ee waan ta'eef. Deemi yeroo namaan jetti Gooftaa ati dursitee iddoo sana jirtaati. Iddoo namatti ergitu sana Waaqayyo Gooftaa ati dursitee jirta. Iddoo sana Gooftaa ati dursitee beekta waan ta'eef Gooftaa. Akka deemnuuf, akka waamne akka deemnuuf dubbii kee irraatiin Gooftaa Abrahaamiin deemi bakka deemi siin jedhu baay'ee sanyii kee keessa deemi jetteeni. Iddoo sanas yeroo dhaqu Gooftaa ati biyya sana bakka durbatetti namne dursitee biyyicharra keessa jirtaati Waaqayyo durii kaate. Yeroo iddoo sana dhaqeesse Gooftaa itti dubbatte Abrahaam ansii wajjin jira. An Elshaadaayidha. An danda'aadha. Ammas sin deemsisa. Jetteen Waaqayyo. Waan itti yaaddaatu, waan itti dhiphattu, waan kanatu naan gunne jettu Abrahaam an jiraataadha, an danda'aadha jetteeni. Garuu Abrahaam kana immoo guuti waan sirraa citee badu jiraachuu qaba. Naa wajjin jiraachuuf waan sirraa lafa bu'u jiraachuu qaba. Isa kana lafa buusa ofirraa jetteeni. Gooftaa jireenyatti waamne, jireenyatti nu waamte, waamichatti nu waamte kana jiraachuudhaaf Gooftaa. Wanti waa Gooftaa etu nu dhukkubu nurraa hafuu qabu, nurraa harca'uu qabu akka jirutti dubbatte. Isa kana immoo Waaqayyo Gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin akka ofirraa lafa kaa'uu dandeenyuuf ati nu gargaarsi. Waan nu dhukkubu Gooftaa etu kan keenya bu'aa nuuf qabannu Gooftaa. Itti dhiphannee itti qabannee jirru. Gara jireenyaatti, gara ulfinaatti, gara moo'ichaatti, gara kakuutti waan nu geessineef akka nu achitti hin galleef Gooftaa daangaa waan nu ta'u waan ta'eef maqaa Yesuus Kiristoosiin ati nurraa lafa kaa'i. Ani waa hundumaa kana Kiristoosiif jedhee lafa kaa'eera jedhee Phaawulos.
Kiristoosin argachuun anaaf waa hundumaa naaf caalee jedhe. Kiristoositti qabachuun, si wajjin jiraachuun, sitti hirkachuun, si duukaa deemuun yaa Gooftaa waa hundumaa nuuf caala. Kanaaf yaa Gooftaa ganama kana guyyaa kana yaa Gooftaa amma yoon adeemii keenya keessa yaa Gooftaa wanta nuti haalaa jiru, wanta booddeetti nu harkisaa jiru akka lafa keenyu nutti dubbatte maqaa Yesuus Kiristoosiin akka lafa keenyuuf ati nu gargaari. Waamicha qabnutti, tajaajila qabnu irratti, tarkaanfii qabnu irratti, adeemii qabnu irratti yaa Gooftaa jireenya dhuunfaa keessa amma jireenya maatiitti yaa Gooftaa waan itti adda ba'uu qabnu maqaa Yesuus Kiristoosiin itti adda nu baasi. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Gooftaa keenya, abbaa keenya, waaqa keenya, haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Hidhaa nu ofirratti hin beekne kan itti hidhamnee jirru, ba'aa nu ulfina isaa hin beekne kan nutti ijaaree jiru, ati duwwaan kan nurratti agartu, isa eebba kee akka nu arganneef, nagaan kee akka nu arganneef, kakuchi akka nu biran geenyeef yaa Gooftaa isa nuuf si gidduu galee jiru, isa kakuu kee Gooftaa nurraa goomataa jiru, yaa Hafuura Qulqulluu nutti ibsuu jaallatte. Ammas yaa Gooftaa ituun beekin utuu ofirratti hin argin kan baannee jirru akka nurraa lafa kee ofirraa lafa keenyuuf ija hafuuraa ati nuuf bani. Akka Phaawulos yaa Gooftaa ija hafuuraa keenya ati nuuf bani. Ba'aa yaa Gooftaa ituu booddeensaa ija qoraatti qabu nuyi garuu gaarii ennee baannee jirru. Diinni yaa Gooftaa nurratti fe'ee jiru isa ija gaarii qabu sana yaa Gooftaa akka nuun baanneef yaa Gooftaa malee yaa Gooftaa mala kanaan kan nu baachisee yaa Gooftaa isa ija gaarii qabu sana, isa ija eebbaa qabu sana, ija guddinaa qabu sana yaa Gooftaa akka isan qabanneef isa nuti kaalee jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin takaallicha ati nurraa kuti. Jireenya koorraa jireenya saba kanaarraa yaa Gooftaa takaallaa ati kuti. Yoosu yaa Gooftaa sanyii siif taana, yoosu saba siif taana, yoosu qomoo foomoo siif taana jiraanna, yoosu yaa Gooftaa dhaloota dabarsina, yoosu dhalootaaf eebba taana maqaa Yesuus Kiristoosiin isatti kamuu nuu malutti ati nu hiiki. Dubbiin kee dubbata kee tokkoon tokkoon keenya jireenya keenya keessa hadeddeebi'u nutti haqabatu. Dubbichi nutti haqabatu. Dubbichi jireenya keenya haqabatu. Galanni ulfinni bara baraan siif haa ta'u. Garbicha kee Gooftaa dubbii kee galaa kee erga geessee nuuf galaasse ati eebbisi. Jireenya isaa tajaajila isaa ammallee Gooftaa kanarree Gooftaa akka inni siif fiiguuf, akka inni ergaa kee dubbatuuf, akka inni dubbii kee toora galchee saba kee biraan ga'uuf ayyaana Hafuura Qulqulluu ammallee isaaf dabalamu. Maatii isaa jireenya isaa ayitissi ati eebbisi. Barri isaa Gooftaa akkuma sanatti dubbate Gooftaa akka Abrahaam kana hojiitti waame amanamummaan akka jiraatu, tarkaanfitti waame amanamummaan akka tarkaanfatu ayyaanni kee maqaa Yesuus Kiristoosiin golbobarraan isarra haa jiraatu. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Amma immoo yeroo kana Waaqayyo Gooftaa biyyaaf mandara keessa jirruuf si kadhanna. Mandarri keessa jirru, biyyi keessa jirru, naannoon nu keessa jirru maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaa ta'u. Biyyi kun, mandarri kun, naannoon kun Gooftaa waan itti hammacamu qaba. Waan itti yaadda'u qaba. Waan itti abdii kutannaa keessa jira. Jireenyi biyyichaa, diinagdeen biyyichaa socho'eera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin inni tasgabbii fidu ayyaanni kee biyyicha keessa haa dambala'u. Waaqayyo Gooftaa Hafuurri Qulqulluun biyyicha keessa haa naanna'u. Qomoon Gooftaa qomoo kan biraa gidduutti jaalala akka dhufu, nagaan warra biyya geggeessan gidduutti akka dhufu, nagaan warra bulchan gidduutti akka dhufu, nagaan saba hundumaa gidduutti akka ta'u maqaa Yesuus Kiristoosiin ergaan hangaficha nagaa laphee biyya kanaa haa argatu. Inni biyya kana yaaddessu, inni itti duumessaa Gooftaa duumessa gurraachee biyyicha kana yaaddessaa jiru humna du'aa kan Yesuus Kiristoosiin biyyicharraa kan kufe haa ta'u. Biyyaaf saba keessaa dhumnes harkee gara sanatti waamna.
ati waa hunda biyya sana keessa ta'aa jiru hin beekta. Garuu yaa gooftaa hojjechuun biyya sana keessatti jaalala akka ta'uuf si kadhanna. Hamma ciinsa biyya sana keessa jiru, gidiraa biyya sana keessa jiru yaa gooftaa ati nagarta. Rakkina biyya keetti gooftaa buufata jiru ati nagarta. Maaloo araara keetiin rakkina sana biyyicharraa akka ati fuutu. Biyya keenyarraa, saba keenyarraa yaa gooftaa rakkinichi akka ati fuutu. Saba wal hammacaa jiru, biyya wal hammacaa jiru, biyya mana hidhaatti wal guuraa jiru, biyya dhiiga wal dhangalaasaa jiru, biyya wal beelessaa jiru, biyya dudda walitti galaa jiruuf furmaati yaa Waaqayyo si duwwaadha. Furmaati harka kee duwwaadha. Harkee biyya sana keetti haa diriiru. Sodaan kee biyya sanatti keessa ta'u. Inni yaa gooftaa humnaan qabadee humnaan namarratti ka'u. Sodaan kee jireenya isaa dhufee qalbitti adeemu. Isa mana hidhaa jiru immoo yaa gooftaa ati bira gahi. Ati jajjabeessi. Isa gadda keessa jiru yaa gooftaa ayyaanni jajjabiinsa, ayyaan immaa irraaqu gara mana hundumaa haraqu. Isa beela'ee jiruuf yaa gooftaa ati yaa gooftaa biyyicha keetti gooftaa quufe akka ta'uuf yaa Waaqa gooftaa bokkaa nagaa roobsuun midhaan akka margu wanti biyyichi qabate gooftaa akka eebbifamu fedha keef jaala kee nuuf haa ta'u. Galanni ulfinni maqaa keetiif haa ta'u. Torban kanaa, torban eebbaa, torban gammachuu, torban nagaa nuuf godhi. Waaqayyo sagantaa torban keetti qabnu hundumaati eebbisu. Warra hojii kee gooftaa hojjechuudhaaf gooftaa sagantaa irra badamee jiran luba keenya maanguddoota hojjettoota wangeelaa waldaana keessa jiran karaa addaatiin tajaajila waldaa kana keessa warra hirmaatan maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaanni kee haa dabalamuuf. Ammas gooftaa cimanii gooftaa akkasii hojjetaniif ayyaanni kee isaan awutuubu. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Maqaan kee ajamu kan dhukkubee jiru haa fayyu. Gaddee jiru haa jajjabaatu. Waaqayyo kan rakkoo diddaa kee jiru rakkoo hundumaarra haa hiikamu. Inni kana gootu dubbii kee nu ergite Waaqayyo amanamaadha. Dubbicha akka jedhutti akka jiraannuuf isa duukaa jiraannee gooftaa ija isaa akka agarruuf ayyaanni kee nu haa gargaaru. Maqaan kee ulfaatu. Maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin. Amiin. Sagantaa keenyaa eebbaa lubaatiif kadhannaa bartootaatiin xumurannaa. Waaqayyo isin eebbisu. Guyyaa har'aa Waaqayyoo guyyaa addaa nuuf kenneera. Guyyaa har'as carraa ittiin dubbii isaa dhageenyu, guyyaa ittiin jajjabaannu, guyyaa ittiin haarofnu Waaqayyo nuuf kenneera. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Galanni isaaf haa ta'u. Waaqayyotu saba isaa jaallata. Namni nama hin jaallannetti hin dubbatu. Namni nama yookiin tuffatutti ittiin dubbatu. Waaqayyoo saba isaa waan jaallatuuf, saba isaatiif ulfina waan qabuufiti itti dubbata. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo keenya nu jaallata. Nus isa jaallanna. Garaa jaalalaarraa dubbii nuu dhufe, kanaaf galanni Waaqayyoof haa ta'u. Obboleessa karaa isaa dubbii Waaqayyoo nuu dhufe, obboleessa keenya lallabaa wangeelaa yaa'inaa lamiinii Waaqayyo isaa eebbisu, ammayyuu Waaqayyo dubbii isaa dabalee isaaf haa kennu, haadha manaa isaa eebbisu, Waaqayyo ijoollee isaa dabalee itti daddabalee haa eebbisu. Obboleessa keenya Raasimoo Waaqayyo isaa eebbisu, Miseeraa haa eebbisu, haadha manaa isaa Galaanee haa eebbisu. Eebbi Waaqayyo isaanii wajjiniin haa ta'u. Karaa adda addaa warra nu tajaajilanii asii faarfannaadhaan gaggeessuudhaan karaa meeshaa muuziqaa. Wanti kun immoo onlaayinii akka kanatti akka darbu gochuun salphaa miti. Namni diida taa'eetii asittis akka lallabamu namoota kana hundumaatti iddoo garaagaraatiin karaa zuumii, karaa feesbuukii, karaa yuutuubii, karaa laayiv istiriimii, karaa adda addaatiin akka inni darbu gochuun salphaa miti. Kun hundinuu hojii gaafataa jalqabaa kaasaniitii ganamaa kaasanii kana irratti yaadanii warra nu hojjetaa turan Waaqayyoo isaan eebbisu. Saba Waaqayyoo isinaa eebbisu. Lafa jirtan hundumaatti eebbifamaa. Warra as jirtanii eebbifamaa. Sagantaa keenya xumurreerraa amma weebsaayitii yeroo ilaallu namoonni ammayyuu galmaa'uu jalqabaniiru. Gaariidha. Waaqayyo isinaa eebbisu. Kanaaf dafee guutaa jechuudha. Nama 50 immoo dabarsuu hin dandeenyu. Waldaan tokko Kaalifoorniyaadhaa jedhama. Ani feesbuukiis akka hidhatanii fi
amantootatti himuu hin dhaqu feesbuukii miti maanni maaskii akka hidhataniif feesi maaskii akka hidhataniif itti himuu hin dhaqu ani akka isaan walirraa fagaatanii ta'anis itti hin himu jedheedhanii jalqabaa akka $1,000 adabanii booddee $5,000 adabanii booddee isa caalayyuu gara 50,000 olii akka adabamu godhanii waldichiyyuu akka cufamu godhanii kan jedhu har'a dhaga'ee tanan ture. Kanaafi wanti mootummaan godhu wanti beektonni rekomandi godhanii habaduudhaaf jedhaniis miti nummoo isa kana hin eegnu yoo jenne qajeelaas miti kanaafiti nama 50 hin dabarsinu jenna gaarratti ilaalaa deemna. Kanaafi galmaa'uun keessan gaariidha warri kaanis galmaa maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u amma yeroo gaariitu dhufa Waaqayyo yeroo gaarii fida harkuma isaa keessa jira. Sagantaa keenya gaa xumurreerra sagantaa keenya kadhataa gooftaan keenya nu barsiiseen xumurra lafa jirrutti kaanees dhaabachuu dandeenya warri as jirus kaanee dhaabannee kadhataa ergamootaatiin xumurra. Yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee haa qulqullaa'u mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee waaqarratti akkuma ta'e akkasumas lafarratti ta'u kan nu ga'u buddeena keenya har'aa nuuf kenni yakka keenyas nuuf dhiisi nus warra nu yakkan akkuma dhiisnuufitti qoramsatti nun galchini hamaan oolchi malee mootummaan kan keetiyoo humnis galannis baruma baraan ameen. Eebbaa fudhannaa Waaqayyoo isinaa eebbisu isinaa eegusi Waaqayyoo fuula isaa isiniif ibsu isinitti araaramu Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisu nagaa isaas isiniif kennu Waaqayyo waan hamaa hundumaarraa jireenya keessan eegu maqaa Waaqayyoo kan abbaa kan ilma isaatiif kan hafuura qulqulluutiin Waaqayyo tokko ameen. Yesus duumessaan dhufaa ergantu marfamee gara lafaa nu fudhataa jireenyitti fufaa dukkaan hin jiru inni nuuf ifaa iyyaana biyya dukkaan hin jirre iyyaana biyya harki namaan ijaarre iyyaana biyya dukkaan hin jirre iyyaana biyya harki namaan ijaarre